Kun Bridge Mediaadha. Sagantaa qoraasuma sammuuti. Barsiisaa Leeniin Quuxoo arratti keessummaa kenna. Barsiisaan Leeniin Quuxoo Oromiyaa State University barsiisaa qorataa fi gorsaa yogguu ta'u barsiisaa folklooriitiif aadaati. Arratti nu wajjin turtii godha. Anaa dhufu barsiisaa. Hai kitaabicha marii irratti geggeessinu beeksisuuf ni yaala. Kitaabichi Malkaa Oga Afaan Oromoo jedhama. Malkaa Oga Afaan Oromoo barreessaan Hussein Baanata kan barri itti barreeffame immoo bara 2021 Nairobi Kenya irratti. Barsiisaan kun barreessaan kun kitaabni barreessan kitaaba folklooriitii yookaan afoola irratti ganna sirreessita folkloorii fi afoola akka walitti makne eega an hagana jedhe kitaabicha irratti Leeniin barsiisaa Leeniin waan nuun jettume. Tole ulfaadha kitaabni Malkaa Oga Afaan Oromoo jedhamu kun gosoota folkloorii keessaa afoola hedduu kan of keessatti qabate waan hawaasa keessa jiru waan ummata keessa jiru folkloorii hawaasaa yookiin afoola hawaasa keessa jiru gara barreeffamaatti fiduudhaaf afoolota hedduutu jira gosoota afoolaa hedduutu jira gosoota folkloorii kan ta'ani sanniin kan walitti qabate keessumattuu ijoolleedhaaf yookiin daa'immaniif haala toluun kan qophaa'e akkasumas akkaatama aadaa hawaasa keessa jiru yookiin akkaatama hawaasicha keessatti kontekstii hawaasa keessa jiruun kan barreeffame kitaabichi keessumattuu damee qorannoo aadaatiif yookiin ijoollee afaaniif aadaa duudhaa afoola barsiisuudhaaf sadarkaa kamittuu kan gargaaru ta'uudha. Kanaaf kitaabichi haala waliigalaatiin haala bareedaadhaan barreeffame wanni achi keessa jiru othentikiidha waan asliiti waan oriijinaaliitii qabu waan aslummaa qabu jechuudha. Folkloorii urgaawaa jechuudha walumaa galatti kitaabichi. Dansa meeqa biyya isaa gosoota afoola kamiin faatu as keessatti argamu? Tole akkuma kitaabicha keessaa mul'atu kitaabichi tapha ijoollee qaba. Tapha ijoollee kan adda addaa of keessaa qaba. Taphni ijoollee kun kan as keessatti tuqame kana qofaa miti hedduun jiru garuu kan as keessatti tuqame kan gochaan ijoolleen taphatan yookiin jechaan taphatan as keessatti hammatamee jira. Hibboon aadaa Oromoo keessatti akkaataa ijoollee ittiin guddisaniin keessaa sammuu ijoollee waan qaru keessaa gosoota afoolaa keessaa qareeyyii isa jennu waan sammuu ijoollee qaraa keessaa hibboon hammatamee jira. Mammaaksi hammatamee jira. Akkasumas weelluun walalooleen afoolaa adda addaa jechuudha. Weelluu fi urursuun daa'immanii hammatamee jira. Kabiraa akkaataan ijoollee lakkoofsatti barsiisan takkaan maali inni jedhu hammatamee jira. Kana of keessaa qabaa jechuudha. Gosoota adda addaa hedduu tuttuqee jechuudha. Fakkeenya kennaa akkaataa tapha hibboo kan akkaataa itti taphatan ijoolleen akkaataa itti taphattu maqaa namaa maqaa ijoolleetiin bakka buusee akkasiin waliin taphachiisaa haala namaa galuu danda'utti kitaaba qophaa'ee jechuudha. Afoolichi akkuma lafarra jiruun kitaaba irratti fiduun isaa akka hubatamu gochuudhaaf akka barreeffama tokkotti hojjetamuu ibsitaniirtanu. Mee barsiisaa ammas waa isin gaafadha. Egaa barsiisaa barnoota irra waan jirtuu fi waan nutti himtu jira. Mee afoolli as keessatti jiru tapha ijoollee hibboo mammaaksa weelluu hurursuu lakkoofsa barsiisuu kunniin akka jiran nutti himtaniirtan. Ijoollee umriin isaanii meeqaa hamma meeqaa ta'uu fi afoolawwan kunniin hojiirra oolu
yookaan immoo dhimma ba'u? Egaa amma wanni as keessa jiru fakkeenyaaf amma mammaaksi ijoolleen barataa deemti dhawaataan malee kallattiin waan ijoollee ta'uu dhiisuu danda'a. Aadaa keessatti mammaaksi dubbii irratti, araara irratti, nagaa buusuu irratti yeroo baay'ee kan inni hojjetu inni kun jaarrolee biratti argamuu danda'a. Hin daangeffamu ijoolleen barataa deemte. Inni arbi karaa kana lufu maaliin lufa? Billaa mataa isaa billaa jedhanii taphatan kuni ijoollee sooshaalaayis godhuu fi amma taphoonni akkasii ka jechaan taphatan kuni akkaataa jecha itti waaman, akkaataa itti dubbatan, akkaataa waa itti xiinxalan kana fayyada. Jalqabarraa gaafa afaan hiikkatanii kaasanii taphatu. Inni beekamaan garuu hibboo isa jennu kanaa jechuudha. Hibboon kun umriidhaan hagana jennee daankeessuu baannusi gaafuma afaan baratte yookiin afaan banatte kaaftee ijoolleen sooshaalaayis ta'uuf yookiin hawaasatti akkaataa itti dabalamaniin hibboo kanaan taphatu jechuudha. Naannoo ufii barachuuf, naannoo ufii naannoo uumamaa barachuuf, qaama namaa barachuuf, uumaaf uumama kana jidduu waan jiru bineensota, bineeldota barachuudhaaf, waan bishaanii, waan hawaa kana barachuudhaaf ijoolleen jalqaba kan sammuu itti hiikkatan yookiin kan itti qaramuu jalqaban tapha hibboo kanarraati jechuudha. Taphni hibboo waan guddaadha, waan guddaadha. Weelluu fi isa akkaataa lakkoofsa itti baratan san jabaachaa gaafa deeman amma weelluun ijoollummaarraa gara dargaggummaa gaafa deeman bahanii maatirraa horii tissuu midhaan eeguu gaafa ga'anii muukuu ittiin ba'uuf weellisu fedhii keessoo ufii agarsiisuudhaaf jechuudha. Wanni jalqabaa jira, dargaggummaan jalqabaa jira jechuudha. Yeroo baay'ee dargaggeessatu weellisaa weelluu kana. Kanaaf wanni jabaan, wanni guddaan ijoolleedhaaf barbaachisu, wanni jabaan sammuu ijoollee qaru, wanni jabaan environmentiif natural environment yookiin naannoo uumamaa fi naannoo hawaasummaa natural environment social environment waan jennu kan akka ijoolleen barattu beektu wanni taasisaa hibboo jechuudha. Kanaaf haga umrii 20 gahan akkasitti haga deeman hibboo kana hin baratu jechuudha. Namni guddaan hin taphatu, namni guddaan hin beeku jechuu miti. Ijoolleenu nama guddarraa baratti. Fakkeenyaaf akaakayyuuf abaabayyuu irraa nama baay'ee gaafatetu hibboodhaan nama mo'ata. Hibboo ijoolleen taan hin beekne. Kanaaf maatiin ijoollee ofii barsiisu. Akaakayyuu abaabayyuun abbaan ijoollee ofii hibboo sirriitti barsiisu. Ijoolleen isaa akka tapha hibbootiin ijoollee tapha mo'attu godhaa jechuudha. Hibboo itti deebina. Maaliif umrii si gaafadhe sirna barnootaa keessatti developmental psychology yoo ilaalle stage of development sadarkaadhaan kenna like early childhood, late childhood, adolescence maal jenneetiin deema. Kunniin martinuu umrii kana keessatti barnoonni baratan yookaan immoo akka itti sammuun isaanii itti fudhatu waan garaagarummaa qabuuf umrii tana si gaafadhe booda itti sii dhufa. Maaliif amma gara hibbootti naa dhufta. Jalqaba Hussein Baanata hibboo as keessatti kaa'e kana mee attamitti kaa'e? Hibboon sirna guutuudha moo gaafii takkittiidha? Mee attamitti? Sirna guutuu qaba hibbooni. Barreessaan kun yaaleera. Sirriitti yaaleera. Taphni hibboo seera qaba, akka qaba. Hibboon salphamatti tokko gaafii gaafatee tokko deebii deebisaa miti. Akkasiin jedhee kaayyoon isaa guddaan barsiisuudha waan ta'eef ijoollee jechuudha. Kanaaf kaayee jira, akka qaba, akka itti taphatamu qaba, yoomeessa qaba, yeroo taphatamuu qaba, nama taphatu qaba. Wanni umriillee as keessa jira jechuudha. Amma wal arrabsitaa
walqeeqxaa nama guddaa wajjin daa'ima yoo taphatte akka wal arrabsitu san nama guddaan arrabsitu yoo mooyattee lafa irraa fudhatte. Kanaaf umriinis bakkaanis akkaataa itti taphatamus qabaa jechuudha. Kana kaa'ee jira barreessaan kun kitaaba isaa keessatti. Fakkeenyaaf yeroo hibboo hibbifattu akkaatamti itti jalqabamu hibboo inni nuti jedhu kuniyyuu jecha yeroo hibboo jalqaban waliin ijoolleen jetturraa kan inni dhufe. Hibboo jechuun waa si gaafadhaa akka jechuuti. Waa si gaafadhaa naa deebiftaa akka jechuuti. Yoo tokko hibboo jedhe tokko hibibi yookiin hibba akka jedha. Bakki itti jedhamus jira. Kanaaf yoo tokko hibboo jedhe tokko jalaa qabee na gaafadhuu jechuudha. Hibibi jechuu yookiin hibba akka jechuun saniin booda itti fufee gaafata. Yoo tokko gaafatee akkaataa itti deemuuntu jira gaafii sanitti utaaleetuma. Yoo hin beeka ta'e afaanuma irratti qabee deebisuu danda'a. Yoo hin beeku ta'e akkaataa deebii san soqatuutu jira. Akkaataa deebii san barbaadatuutu jira. Fakkeenyaaf akkuma namichi itti hibbifateeni fakkeenyaaf hibboo laman dhalti laman dhalchiifti sadi gubbaa dhaabatti hibboo jedhamu kana yoo sitti hibbifadhe yoo hin beektu ta'e hin soqadhaa hin qoradhaa jetta daftee hin soqadhaa hin qoradhaan kun hin barbaadadhaadha. Daangaa deebii deebisuudhaaf daangaa bal'ifachaa jirtaa jechuudha. Dhibbachaa fiduu gara deebichaatti. Gara deebiitti. Amma kanaaf hin soqadhaa hin qoradhaa gaadiyyiidhaa qabadha jennaan soqadhu qoradhu gaadiyyiidhaa qabadhu. Nama hambuusee muka hambuusee baala hambuusee jedhee jedha. Odoo saniin jedhin ammas hin soqadhaa hin qoradha jedhee qabnaa qabdu ala galamu mana gala albaa galdaa nyaataa dhugaa fiigaa dhiigaa kana jedhee gaafata. Fakkeenyaaf amma hibbifanne kana laman dhalti laman dhalchiifti sadi gubbaa dhaabatti jennu kana ala galamu mana galaa jedha namichi beeku. Amma dhibbise waan manaa laaka nama buusee horii buusee jabbii buusee utubaa buusee gulantaa buusee itillee buusee jedha. Yoo inni nama buusee namattuu jedha. Ammas dhiphateef nama buusee jennaan waan namarra jiru jechuudha. Nama buusee erga jedhe qaama isaa kana laakkaa'utti ka'a. Ijaan buusee gurraan buusee afaaniin buusee funyaaniin buusee gaafa jedhe funyaanittuu jedha. Funyaanittuu amma naannoo funyaanii soquutti ka'a jechuudha barbaadutti ka'a. Furriin buusee qubaan buusee gaafa inni jedhe argattee jedhaan. Amma laman dhalchiiftiini furrii akkasitti baafatu. Laman dhalchiifti sadi gubbaa dhaabattiin isa kana. Lama dhalchiiftu tana quba lamaan tana. Lamaan dhaltu funyaani. Sadiin gubbaa dhaabattu quba sadiin tanaa jechuudha. Amma salphamatti gochaa namni godhu barsiisee jechuudha. Waan kanarratti hibboo kanarraa wanni hubannu. Dhaluuf dhalchiisuun maal akka ta'e sooshaalaayis ta'aa deemti jechuudha. Barataa deemti jechuudha ijoolleen. Kanaaf kan uumama biraallee akkasuma. Peedagoojii keessatti isa leevilii lammaffaa yookaan doomeenii lammaffaa jedhamte understanding yookaan comprehensive ka jennu achieve akka gootu taasisaa jechuudha. San qabsiisa. Sirriitti by the way namni hayyuun afaan qaraa hibboodhaan bocamee ba'a beeki. Achii gaa dubbiin wanni qofa miti. Fluency waan dubbii kana toora galchanii dubbachuu oraatar ta'uu hayyummaan afaanii afoolummaan afoolee jedha namni nama dubbii qajeelchee dubbatu. Afoolee ta'uun achii jalqabaa jechuudha. Afaan mi'aawuun namoota hedduu amansiisuun loojikiidhaan nama amansiisuun waa hedduu beekuun achirraa ka'aa jechuudha.
waa'ee waqtii barsiisa. Hibboon fakkeenyaaf hurruma tuuticha waacuu filfillicha jedha. Hurrumni tuutichi maali? Waacuu filfillichi maali? Environmentii beekuu qaba namni kun. Amma deebiin isaa bonaaf ganna. Hurrumni tuutichi ganna. Ganni tuutoodha waa hedduu fidee dhufa. Waacuu filfillichi bona waa hundumtuu haafaa fi baala fixatee filfillee tahaa jechuudha. Kana wanni jedha. Adeemsa hibboo jalqabnee turree hin dhaba. Kana soqatee qoratee argateera. Fakkeenya amma kaafneeni soqatee qoratee dhaba namichi. Yoo dafee in soqadha hin qoradha gaabii jiraa qabadha jechuu baate in soqattu hin qorattu yoo jedhe deebii takka qofatti daangeessa namichi biffate. Oopshinii jalaa daangeessa. In soqattu hin qorattu gaabii jiraan qabattu jennaan deebii takkatti deebisa. Isii dhabnaan nagaatti mo'atame lafa kennaa jechuudha. Kanaaf yoo dhabe soqatee qorateellee yookiin soqattu hin qorattu jedhaniillee yoo dhabe lafa kenna. Luki lafa yookiin biyya kenna. Lafa yookiin biyya jechuun waan guddaadha. Asii jalqabdi jechuudha ijoolleen waa'ee lafaa waa'ee lafee barachuu. Fakkeenyaaf lafuma dhihoo qe'ee dhihoo wayii yookiin lafuma dhihoo wayii yoo kenne sun qaraa kiyyaa jedha. Daangaa bal'isuu jechuudha. Hammam lafti akka barbaachisaa ta'e achi fudhadhu lakki sun qaraa kiyyaa achi fudhadhu lakki sun duraayyuu kiyyaa hin boona. Fageessee lafa biraa gaafa kenneefi hin fudhata. Yeroo lafa fudhatu kanas waan jedhee arrabsutu jira. Isa kana keessa illee barnoota guddatu jira. Gaafa amma fakkeenyaaf Finfinnee fudhu jedheen yoo Finfinnee fudhate namichi mo'atee Finfinnee fudhate suni Finfinneetii yaatee ganii abbee ganii dii jedhi natti galii harooreessaan bobbaafadhe haroo waaqaa bobbaafadhe moonaa ta'e boombiin xii moonaa kiyya gorbi dii moonaa kiyya dhagaan garka moonaa kiyya dhadhaan balxa moonaan kan keessoon ba moonaan kiyya gorba. Arrabni kun si xiiqeessa. Akka ammanuu kolfinuu kanaa miti beektaa sadarkaa sanitti baay'ee si xiiqeessa. Guraadee morma si harkise dallaa jala si harkise jechoota baay'eetu jira kan arrabsoo hagana caalaa si arrabsu ebaluu gandarra deemee qorii mallassu jedhanii arrabsan. Kanaan booda lafa fudhata namichi mo'atamee argate sun hibboo biraa barbaadutti ka'a. Ka mo'atuun jechuudha xiiqii keessatti uuma. Karaa biraatiin harooreessaan bobbaafadhe haroo waaqaa bobbaafadhe waan qabdu qabeenya qabdu san akkamitti akka koonsarvii gootu akkamitti akka kunuunsitu akkamitti akka eeggattu. Gochawwan walii faallaa taateewwan walii faallaa beekuu sirriitti isa kana akkamitti akka eeggachuu qabdu barataa deemti jechuudha ijoolleen. Haatee ganii abbee ganii natti galee harooreessaan bobbaafadhe haroo waaqaa bobbaafadhe moonaa kee boombiin xii moonaa kiyya gorbidii hiyyoomii jedhaanii jira. Moonaa kee dhakaan karkaa moonaa kiyya dhadhaan balta dhakaaf dhadhaa moonaa kan keessumma moonaan kiyya gorba loon qabdus harkaa haadhumu jedheeni arrabsaa jira jechuudha abaaraa jira. Moonaan kan kee foonii moonaan kiyya looni. Kanaaf kun hundi daa'imman dhalattu kana sooshaalaayis godha hawaasatti maka waa'ee bobbaafachuu waa'ee loonii waa'ee qabeenyaa waa'ee lafaaf lafee. Asumaan barata adeemti jechuudha. Xiiqii walirratti qabattee ammoo wal caaluuf kanaan wal dorgomaa adeemti. Miira wal dorgommii keessatti uumaa deemaa jechuudha. Ammas yoo arrabni kun itti hammaate namichi mo'atame sun afaan kee dammaan qabee jedha.
Akkuma tamma jette afaan kee dammaasi qabi jennaan sanarra darbee narrabsu. Wal dhiisuun illee as keessa jira jechuudha. Walii hiiluun. Wal hooddee nama nan ajjeesini jettee walii hiiluun illee as keessa jira jechuudha. Asirratti walii hiiluun tunis waan gaariidha. Ta umrii san immoo nama umrii si caalu gaafa mootu ni arrabni tun maal fakkaatti? Amma namni hibboo kana baay'een beekne lafa ijoolleen ooltuyyuu hin dheessa. Achumaan dabeessa ta'a. Achumaan wallaalaa ta'a. Beekta? Kanaaf baay'ee amma ka humnaan fa'aa sitti ka'utu jira. Yoo umrii si caala ta'e arrabni yoo itti hammaate galii abbee hibboo gaafadhu jettaan fidee dhufuu qabaa jechuudha. Ka biraa ammoo hibboon kun hin bada ammalee hin badu beekta? Teekinooloojii haarawaa dhufu waliin uumamaa. Teekinooloojii haarawaa dhufu waliin ammoo jijjiiramaa fi badaa ka dhufus jira beekta? Fakkeenyaaf amma hibboo tokko yoo fudhanne lama lafa lixxee tokko lafa lixxee takka mataa dhaabde takka fiiddee baddee jedhan. Hibboon kun amma deebiin isaa takka lafa lixxeeni fincaan bishaanii. Takka mataa dhaabdeeni durii manni fincaanii kun hin jiru namni aluma kana keessatti taa'a waan ta'eef fincaan guddaadha jechuudha. Takka fiiddee baddeen dhufuudha. Amma ijoollee magaalatti dhalattee mana fincaaniitti fincooftuun kana yoo itti bifatte eessaa fiddi? Kanaaf hibboon biraa lama lafa lixxee takka fiiddee baddeen dhalachuutu irra jiraataa jechuudha. Inni bifattis ijoolleen. Ka biraa ammoo teekinooloojii dhufe waliin hibboo dhufu. Fakkeenyaaf barreeffamuma yoo fudhanne harkaan facaasee ijaan guuree jedhan yookiin sareen gurraachi huccuu adii irratti taqqisee jedhan. Kana jechuun harkaan facaasee ijaan guureen hin barreessita ijaan hin dubbifta. Teekinooloojii wajjiinis hin dhufaa jechuudha. Kormi sangee asirraan bararee darbe kormi sangee asirraan fiigee darbe. Xayyaara beektaa teekinooloojii wajjin hibboon hin dhufaa jechuudha. Kanaaf hibboon waa baay'ee barsiisa. Envaayiroomeentii amma hawaa kana barsiisa. Fakkeenyaaf qorsoo akaayee manarra kaayee gaafa jettu urjiidha. Loon abbaa hundumtuu gorba tokkicha keessaa korma gaafa jettu addeessaaf urjiidha. Akshinii barsiisa waan hojjetamu kan. Fakkeenyaaf ari'ee tokkicha booji'e. Ari'ee tokkicha booji'een kan aannan raasan kan aannan raaftee dhadhaa guddaa isaa keessaa fuuta. Hin ariita. Akshiniidha kun gocha. Yaadas barsiisa waan abstract ta'e. Fakkeenyaaf uleen abbaan kiyya naa mure hin dabdus hin cabdus maqaadha. Kanaaf waan abstract ta'e waan hin mul'annes gochootas hubachiisa barsiisa. Hibboo hin baranne jechuun ijoolleen yookiin hibboo bifataan guddanne jechuun beekumsi social environment is natural environment irratti qabdu. Beekumsi naannoo hawaasummaa fi naannoo uumamaa irratti qabdu hin jiru jechuudha. Kanaaf waa hundumaa hin barsiisa hibboon wanni inni tuqin hin jiru. Barsiisa waa takka si gaafadha. Amma kun galaa guddaadha. Barnootaaf maaliif keessattuu ijoolleen waggaa 6 kaaftee waggaa 5 kaaftee hanga waggaa 18 jirtu akkatti beekumsa horattu akkatti naannoo fi hubattu akkatti gocha waan mul'anne tokko ittiin immaa jechuun miira keessa galfattee akkatti yaaddu gochuu naannoo isaanii akka hubatan taasisuu irratti kunin meeshaa guddaa barnoota ittiin geggeessan. Amma gaafiin guddaan kana gaafa duraa
qe'ee keessatti baran akaakayyuurraa abaabayyuurraa akkuma ati jettee namoota gurguddoo qe'ee jiran abbeeraas ta'uu danda'a isaan irraa barannaa yookaan immoo isaan jala teenneetiin arganna kana. Amma akkuma hawaasummaan jijjiiramaa deemu yookaan bu'uurri hawaasummaa gara magaalaatti dhangala'aa jiru kanarraa ijoolleen kan argataa hin jirtu. Kan argataa waan hin jirreef barnoota barachuudhaaf gaafa mana barnootaa dhaqxu meeshaa barnoota guddaa hamma naga'u ka haasa ofiirraa argachuu qaban argataa hin jiran. Mana biraa barachuutti deebi'anii jechuudha jechuun waan ofii dhiisanii bu'uura ofii dhiisaniit bu'uura biraa irratti dhaabuudhaaf deemuu jechuudha. Mee akka barsiisaa tokkootti deebi'eetiin akkuma beekamu kitaaba gadaa sirna barnoota kutaa tokko hanga 8 qophaa'u keessatti sirmaattee jirta. Mee beekumsa kana barnoota idilee keessatti maxxansuu keessatti tokkoffaa ni danda'ama. Yoo danda'ame mee attamiin galchaniitiin beekumsa meeshaa kana ittiin fayyadamuu danda'ama. Amma rakkoomti Afrikaa fi biyyi kun qabduyyuu rakkoo karikulamii alaa waraabuu kana akkuma jirutti Euro American centrism yookiin Western world addunyaa dhidhimaa addunyaa dhihaa ka jennu kuni karama isaan keessa deemantuu fi beekumsuma isaaniittu sirriidha jedhee amana addunyaan kun rakkoo kana qabidde kana karikulamiin bocamu hundumtu hin waraabama akkuma jirutti waraabama ta'eef hin taane ilaalamu karikulamii biyya biraa akkuma jirutti yookiin addunyaa biraa akkuma jirutti waraabanii fidanii ijoollee ittiin barsiisuu jechuun nama dheerinna bifa furdinna isaa hin beekneef uffata hodhisiisanii itti uwwisuuf yaaluu jechuu yookiin irradha yookiin itti diqqaata kanaaf yoo irra dhahes akkasumatti itti guddatee haa deemuun yoo itti diqqaates tarsaasaatuma itti uwwisuu yookiin ammoo nafa isaa bocaati uffatichatti qixxeessaa jechuu fakkaata beektaa. Kanaaf rakkoon kun achii ka'a. Akkuma ati jette ijoolleen har'a waggaa 3 keennaan keejii jedhanii oolmaa daa'immanii jedhanii achi geessu. Akaakayyumaaf abaabayyuunis ka har'a jiran yeroo ijoollee kana taa'anii barsiisan hin jiru ta'uu danda'a. Gara magaalaa yoo dhufte jireenyaan fiiga. Kanaaf akkam godhama inni jedhu gaafii sirriidha. Jalqaba irratti karikulamiin barnootaa sadarkaa kamiituu yoo bocamu kontekestii uummataa sirriitti ilaaluu barbaachisa. Beekumsa uummataa maaltu jira wanni inputii ta'u maaltu jira wanni karikulamii kanaaf akka raacitiitti gargaaru kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Beekumsa bakka kamiiyyuu fidan yookiin karikulamii bakka kamiiyyuu fidanii kontekestii hawaasaa jalqaba hubatuu feesisaa jechuudha. Isa kana achi addaabti gochuuf odoo hin taane isa san kanatti addaabti gochuuf yaalutu barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf akkuma waliigalaatti sirni barnoota biyya keenyaa jalqabumarraa kaasee rakkoon isaa rakkoo kana. Kan successful ta'uu dide kan milkaa'uuf dhabee hagammaa wanni jedhu. Rakkoon jiruuf jireenyaa rakkoon siyaasaa hedduu xaxaa ta'e Afrikaa kana keessatti biyya keenya dabalatee kan nu mudachaa jiru kan keenya kana dhabu kan warraa barbaadu warras ta'uu dadhabu jidduu kanatti rakkachuudha jechuudha. Kanaaf gara kan Oromoo kanatti yoo deebine hin danda'ama. Kana develop godhanii guddisanii isa alaa fudhatanii illee akkuma jirutti fudhachuu odoo hin taane akka kanaan walitti ta'utti integrate godhanii walitti madaqsanii qopheessuun hin danda'ama. Hin danda'ama. Teknooloojiin addunyaan fagaattee jirti. Tapha ijoollee kana karaa adda addaatiin waan ijoolleen taphattuun kana faaruu ijoolleen taphattuun kana keessa galchanii ijoollee ittiin barsiisuun hin danda'ama. Wanni dhoorku hin jiru yoo bakki kennamee fi yoo itti yaadame
wanni dhoorgu hin jiru. Ijoolleen illee ka milkooftu maal akka isiin baatu ka argituun yoo kana integreet walitti goote. Kanaaf karaa danda'ame hundumaan tapha ijoollee kana fooklorii ummataa kana beekumsa aslii ka ganamaa ka ummataa kana karikulamii ummataa keessa galchuun barbaachisaadha. Waa'ee sirna gadaa nagaafattee turte. Amma sun waan guddaadha. Waan guddaadha. Yeroo fi haalli itti qophaa'e dhiphaa ta'uyyuu waan guddaatu hojjetame bu'uura jabaatu taa'e irratti qajeelfataa deemta yoo rakkoolee hin jiraate. Haalli inni itti qophaa'e sababiin inni qophaa'eef waan amma jennu kana hanqisuudhaaf jechuudha. Waa'ee gadaa ijoolleen qeetti baratti. Akaakayyuu abaabayyuu irraa baratti. Barreeffamaanii miti. Keessa jiraattee keessa luftee baratti. Umriidhaan qoqqoodee akkuma saayikooloojii guddinaa duratti jette san sirni gadaa isa fakkaata qoqqoodee kaa'a. Umrii kana hojjetta kana hojjetta jedheefii kaa'a. Sun keessaa baatee almost ijoolleen gaafa waggaa 3 geette keejiitti darbina yookiin oolmaa daa'immanii geessina. Yoo waan gadaa san waan aadaa kana finnee achiin fidin lafa ijoolleen teenna ooltu saniin fidin aadaa kana ijoolleen barattu hin jiru jechuudha. Aadaa kana achi fiduu hin danda'ama. Sirriitti danda'ama. Homaa wanni dhoorku hin jiru. Sirriitti amma fakkeenyaaf sirni gadaa kutaa 1 haga 8 almost jalqabameera. Jalqabameera akka danda'amu akka geessuun danda'amu kun akeektuu guddaadha jechuudha. Waan ofiin jaalatti ijoolleen waan ofii dhiiga keessa jira gadaa wanni jennu kun waan afaaniin sitti manii wanni jedhuu miti. Akki aniifate waliin qaannu kun waliin haasofnu kun waan gadaati beektaa. Tooniin sagalee kennaa akkaataan nu itti haasofnu akkaataan nu itti deemnu akkaataan addunyaa kana nu itti hubannu gadaa kana waggama 8 wanna walitti angoo walii dabarsuu se'a namni kanaa miti. Dhiigaaf lafee Oromoo keessa jira gadaan. Waan gadaan keessa jiruuf Oromoon kun Oromummaan kun hafee adda ga'ee jechuudha. Kanaaf tapha ijoollee akkasii waa'ee sirna gadaa dabalatee karikulamii keessa galchuun hin danda'ama. Fakkeenyaaf amma ijoolleen afaan keenyaan nu baratuu qabdii jedhanii gaafiin hedduu kakka'ee jennaan waan ajaa'ibaa tokko waan an arge. Faaruu dura afaan biraatiin faarfatamu tokko direct translation afaan Oromootitti hiikanii yeroo ijoolleen haasoftu faarfattu dhaga'een baay'ee na ajaa'ibe. Wandimee Yaaqoob taanyaa hooy dawilta dawaale isa jedhu kana akkuma jirutti hiikanii afaan Oromootiin barsiisuuf aadaa Oromoo barsiisuuf. Obbolee Yaaqoob raaftee moo bilbilame kaa'ii ka. Kana miti afaan Oromoo kana miti aadaa Oromoo isa kana fiduudha. Arbi garaa lufaa fiduudha. Harreen dallaa jalaa maal nyaatti fiduudha. Harreen macaree boo fiduudha. Tapha ijoolleeti jechuun kana. Harreen dallaa jalaa maal nyaatti maal nyaatti. Damma jedha yoo waan qalbisu ta'e. Yookaan ijoollee aadaatti guddisuu jechuun isa kanaa jechuudha. Taphuma kana bifa fiilmiitiin qopheessuun hin danda'ama. Fiilmii ijoolleetiin. Bifa barreeffamaatiin qopheessuun hin danda'ama. Bifa faaruutiin qopheessuun hin danda'ama jechuudha.